Daawwattoota kiyya, akkuma gartee fiixoota agartaniin waan dandeessanii na bira dhaabbadha. Waan dandeessanii na bira dhaabbadha. Namni jaartii dhabee akkatti hin taa'u. Ani jaartii dhabee halkanii guyyaa jechuun manatti hin galu. Hanii dhabee manatti hin galu. Na bira dhaabbachuu qabdanii. Arra immoo takkaa jechuun gargaarsa irraa barbaadeen beekan. Hanii dhabee, haadha mana kiyyaa dhabee, jaartii dhabee, suniifin fuula keessan dhaaphee, fuula nama Oromoo dhaaphee, fuula nama kiyyaa dhaaphee, fuula daawwattootaa dhaaphee, arra na bira dhaabbadhaa wanni hin jeeftana. Arra na bira dhaabbattanii jechuun haniin hojii mul'ifnaan nama rakkate balloochi dhaqi jettanii hogguu na ergitan itti du'eetiin, itti akkaan fadhatee, itti tumamee, itti hidhamee nama rakkate kana jechuun baasaa tureen. Nama rakkate kana bira dhaabbachaa tureen. Nama jechuun sirriitti godhan irraa hiikaa tureen. Sheekatti barbaadaa tureen. Ni beektan jeetii yaada. Arra jechuun xiqqaa guddaan ol ka'ee jechuun balloo hojii dhaabbatee, xiqqaa guddaan hojii dhaabbatee jechuun hanii tana hojii barbaaduun, na hojii arkuun, ummata shiftoota kana harka, ummata baalagee kana harka, ummata jechuun siirii kana harka, ummata sheexaana kana harka, ummata hattoota kana harka akkanaa baaftan. Tanaan isinitti iyyadhaan, tanaan isinitti iyyadhaan. Arra jechuun rakkadheetiin isinitti iyyaju jira. Arra na bira dhaabbadha. Warreen qarshii qabus, warreen humna qabus, warreen tooftaa qabus na bira dhaabbattanii jechuun na gargaaruu qabdanii. Barbaannee nama garraa insha Allah jechuun du'aayii nu godhaadha. Akkana gaa jechuun makiinaan deemnee kunoo barbaadaa jira. Akkanaan ni gartanii gaa. Mee maal goona gaa, Rabbiin nutti haa mul'isu. Hedduu takka jechuun gaa akkaan jaalladhu ni beektanii, haati manaa baduun ati waan ajaa'ibaati. Uummanni akka malee nu godhe. Eega jechuun kun guyyaa 3 mokkana barbaadaa jechuu deemu jirra. Rabbiin gaa nutti haa mul'isu. Daawwattoota keenya jechuun mee du'aayii godha. Du'aayii nu bira dhaabbadha. Yoo miilaan hedduu takka jechuun nu harkaan jenneeti. Egaa makiinaan akka deemne jechuun naannoo kanatti jechuun coccoosaa dhageenyeeti. Naannoo kana makiinaan dhaabbannee akkan eegu jirra. Uummanni hattoota isin hojii fa'aa gabbaatee deemuun mala. Deddeemanii fa'aa deemuun mala. Siniif suniif jechuun as dhaabbannee egaa nama hedduutu na wajjinis jira. Makiinaan biraas illee ni jirti. Suuta deemnee kan barbaadu jira. Mee du'aayii nu godhaadha. Du'aayii teessanii nu bira dhaabbaadha. Mee maal goona gaa? Maal goona gaa? Mee namni hattoonni jechuun hattoonni waan godhu dhabee jechuun jaartiin jalaa fuudhee. Jaartii hedduu tokko jechuun laffaatee jechuun akkasitti na bira dhaabbattee jechuun akkasitti jechuun godha. Gaafaan ani roorroo fi waan adda addaa jechuun na bira dhaabbatu san na jirtu san akkasitti jechuun na bira dhaabbattee waa hundaanuu saba sanatti jechuun ani illee jaaladhee akkasitti jechuun wal fuunee as wajji geenye, ilmoolee hojjedhallee hani ilmoolee shafaa kananne, alhamdulillah rabbil alamin, kunoo as geenyee jirra. Arraaniin jechuun gaa achi buutee sii dhabuun, karaa isin kutte dhabuun, gara jechuu warra siiree konkoteen dhabuun, gara hattoonni konkotee dhabuun, karaa isaan meeysan dhabuun waa hedduu takka jechuun nu mul'achuu jira. Waa hedduu takka nu mul'achuu jira. Dhiiroo akkam godhanii jechuun fuudhanii deemanii isinis saayibuma dhalaa kanarraa hin dadhabee, dhalaan egala kaanii dhalaan yeroo hunda jechuun isii bilbilti. Isii jechuun manarraa fuutee deemti. Isinis dhalaa san jechuun jalaa dhaabbachuu hin dandeessu. Bira dheeyxee eessaa dhufta guun jeen, bakka kanaa hin dhufee sanaan jettu ni loltii. Ana kana jibbisanii yoo na garte numa loltii, akkanumatti fiif jettee tuma loltee, maal irraa qabdaa, maal naan jetta, anniin deema, waan irraa qabduun qabtuu niin deema numatti. Miciyoo loonuu akka garan godhanitti jechuun garagalchanii waan tuqanii tuqanii jiranii. Eegaan sheeka bira geessillee wallaanillee uummanni kun ni jalaa nafne, uummanni kun ni jalaa nafne. Hangaan manatti bira taa'u, hangaan sheeka biratti bira taa'u naannoo san hin baane. Eegasiin fayyitee jechuun mana sheekaa irraa galchee mana kiyya kanatti eegaan galchu boota eegaan dalaga bobbee dhaqanii namni sadi warri fuula hidhatee deemu achirraa isii baasee kutee jedheeti warri naannoo sanii naa hime. Namni kun fuula hidhatee deema, takka biiftuma ta'uun ooltu. Ah, mee ittuma dhiiseeti. Duuba yaa daawwattoota keenya, du'aa naa godha. Hedduu takkaa jechuun rakkamee rakkamee yaaddawee akkaan ta'u dhabee mataan kun na baqaqee guyyaa 3 halkanii guyyaa osoo hin rafin, yeroo nyaadhu yeroo hin nyaatin. Namni guu jaartii dhabee jaartii ni jalaa fuudhan, dhiiroo isa kuchisan jecha. Halkan edaatis halkan halgadda akkana dhaabbachaa bulee. Silaa bakkuma isaan naqanii bakkuma isaan geessan arke. Wanni kun hundinuu jechuun waa kan nan dhibu. Yaa Rabbii kiyyaati. Yaa Rabbii kiyya jechuun mul'isi. Yaa Rabbii kiyya mul'isi. Yaa Rabbii kiyya naan barbaadi. Yaa Rabbii kiyya ani hedduu takkaan jaaladha. Jaartii tiyya niin fedha. Yaa Rabbii kiyya naan barbaadi. Yaa Rabbana ni dandeessaa Khaaliq daawwattoota kiyya mee du'aa naa godha. Hedduu takka bal'oon mataan kun dhukkubee jechuun mataan kun zooree akka ta'u dhabee akkan halkanii guyyaa jechuun zooraa jira. Hani jecha kan dhaabbachaa jira. Haniin nama qaalii nama kabajaa na bira qabu nama na biratti jaalatamaati. Hedduu takkaan jaaladha. Mee akkam haa ta'u? Mee akkam ta'e ittiin daawwattoota kiyya mee? Mee akkam ta'e ittiin mee? Mee akkam haa taanu? Yoom gabbaanii dhiiroo naannoo kanaa jechuun manneen kana keessa dhufanii nama shammoo maaltu seena hima jedhanii oduudhaan dhufnee nutis nama waa beekuu miti. Garuu hedduu takka jechuun rakkannee dhiphannee akkana jirra. Wallaahi hedduu takka. Yaa Rabbi nu gargaari, yaa Rabbi nu bira dhaabbadhu. Yaa Rabbi nu gargaari, yaa Rabbi nu bira dhaabbadhu. Akka taanu hin qabnu. Ummata wal nyaatu. Ummata histii wali godhu. Ummata jechuun sihii wali godhu. Ummata akka malee wal godhu. Ummata na jalaa fuudhee jechuun karaa kuteen dhabe. Yeroo isii warra Rabbi kaasee maaliif jala deemti? Maaluma Rabbi godhe? Dhiirri akkuma godhuu deeman. Eega gaafa jechuun ani fayyaa dhabee akkasii seerii na godhanii isin na bira dhaabbattee na baaftee eegas booda natti heerumtee wajjin bultii ijaarree akkasi jiraanne san booda ummanni ani jala dalaguu isii jala dalaguu takkii woo na kuchiisuu takkii woo isii kuchiisuu hedduu takka nu jaajjatanii hedduu takka nu hargala jiranii warreen jechuun mana jijjiirradha mana keessa maaliif teessan manni kun akkanaa waggoottan bartumbii waa manaa miti yaafu yoo Rabbiin namarraa dhoorke namni namarraa nuu dhoorkama. Rabbuma nu biraa dhaabbatu Rabbiin nurraa haa dhoorku. Isinis karaa keessaniin du'a nu godha. Mana jijjiiranuu jalaa baana. Nuti kun miskiina. Nuti kun akka taanu hin qabnu. Nuti kun qabeenya jechuun sirrii qabaanne jechuun mana asiis kireessine achis kireessine jecha hin dandeenyu akkasii deddeemu daawwattoota kiyya jechuun mee asumaanuu daawwattoota kiyya jechuun na bira dhaabbadha. Daawwattoota kiyya jechuun rakkadhee beelee rakkadheen jiraan. Na bira dhaabbadha. Jaartiin dhabe na bira dhaabbadha. Haniin dhabe. Haadha mana tiyyaa qaaliidhaan dhabe. Na bira dhaabbadha halkanii guyyaan cucuun deemu jira. Barbaadasiif halkanii guyyaan deemu jira. Namni waa qabaate malee bakka hunda dhaabbatee jechuun makiinaa kaan taan kireeffatee toon kireeffatee makiinaan barbaadu jira amma. Yaa banuu dandeessanii na bira dhaabbadha. Har'a niin rakkadhe. Niin rakkadhe. Haniin dhabee jaartiin dhabee na bira dhaabbadha. Namni hanii jechuun magaalaa sanaa keessa jirtan namni magaalaa biroo keessa jirtan illee hanii akka jechuun naa dhaqqabdanii karaa kiyyatti naan barbaadan daawwattoota kiyya jechuun viidiyoo tan akkuma gartaniin share godhaadha nama hundaan biraan gahaadha namni hanii gartan ni beektan jeetii yaada jaartii bal'oo namni hanii gartan akka kettuun barbaadanii jechuun na wajjin kara kiyya yoo gartan nan mul'iftanii yoo gartee dadhabdanillee jechuun agartanii yoo dadhabdanillee bilbila kiyya dhadhootanii itti himtanii bakka kana bakka kanatti agartanii akkana bira dhaabbattaniin isin afeera. Rakkadhee jira. Daawwattoota hordoftoota keenya namni osoo jiru wal bira dhaabbata. Gaafa du'e wal bira hin dhaabbatu. Osoo jiruu wal bira dhaabbata. Osoo hin jiruu osoo isin ture jechuun karaa biraan harkaan gochifne. Osoo karaa fagoo biraan nama harkaan gochifne. Osoo magaalaa tana saanaa kana keessa jechuun jirtu. Osoo jechuun nama hedduu fudhadhee jechuun namni hedduu fudhattee deemtuun baasaa baasii qaba. Maallaqa baasaa deemta. Bishaan baasaan deemta. Bishaan gannaqaan deemta. Maallaqa gannaqaa deemta. Maallaqa ni harkatta. Uummanni jechuun seeriidhaa kun. Uummanni hattoonni kun. Uummata jechuun maallaqa qabu. Osoo karaa biraan harkaan kuchifne. Osoo lafa fagoo na harkaan kuchifne. Osoo isi tana jechuun na jalaan awwaalle. Na bira dhaabbadha. Ni dandeessanii na bira dhaabbadha. Daawwattoota kiyya jechuun na bira dhaabbadha. Arra rakkadheen jira. Rakkadhee jira, na bira dhaabbadha arra. Arra rakkadhee jira, na bira dhaabbadha. Kanuma keessa namachi hin gabboo isumaan si'a. Namachi hin gabboo dhalaa deemtuu isumaan si'a. Heeji daawwattoota kiyya jechuun na bira dhaabbadha. Ni dandeessanii. Ni dandeessan nama kiyya. Ni dandeessan, na bira dhaabbadha. Gaafa isin tun waa taate. Akkana waa taate silaa gaafas bira dhaabbanneen hin oolamtu. Yoo gaafa isin tun na harkaa fagaattee dhabamte. Lafa gartee fagoo fagoo geessan. Hogguu sun baasiin tun ni guddatti. Namni gartee gaafa sana bira dhaabbatu. Namni silaa jechuun gaa osoo lafa jechuun gaa dhiyoo tana jirtutti wanti xiqqootu nama mul'isa. Wanti xiqqoo nama argamsiisa. Nama katta kana tokko jechuun maallaqa baatte kan ta'e jechuun namni kun jala deemee jechuun basaasatti gootee namni kun jechuun si barbaada. Si argamsiisa. Dhaluma san illee ni titiree. Dhaluma adda addaatti illee maallaqa kannee akka gartee fuula uffattee cuqqaallattee jechuun bakka hunda barbaaddu akkasiin godhaati. Daawwattoota kiyya, akkuma gartee fiixota agartanii waan dandeessanii na bira dhaabbadha. Waan dandeessanii na bira dhaabbadha. Namni jaartii dhabee akkatti hin ta'u. Ani jaartii dhabee halkanii guyyaa jechuun manatti hin galu. Hanii dhabee manatti hin galu. Na bira dhaabbachuu qabdanii arra immoo takkaa jechuun gargaarsa irraa barbaadeen beekan. Hanii dhabee, haadha mana kiyyaa dhabee, jaartii dhabee, suniifin fuula keessan dhaaphee, fuula nama Oromoo dhaaphee, fuula nama kiyyaa dhaaphee, fuula daawwattootaa dhaaphee, arra na bira dhaabbadhaa wanni hin jeeftana. Arra na bira dhaabbattanii jechuun haniin wajji mul'ifnaan hedduu takka jechuun galatoomaan isin jaa. Hedduu takka jiraadhaan isin jaa. Umrii Rabbi isin haa dheeressu. Waan dandeessaniin na bira dhaabbachuun keessan dirqama. Dirqama lammummaa. Dirqama Oromummaa nurraa qabna. Nama rakkate wal bira dhaabbata. Hedduu tokko jechuun ga'an nama rakkate balloochi dhaqi jettanii hogguu na ergitan itti du'eetiin, itti akkaan fadhatee, itti tumamee, itti hidhamee nama rakkate kana jechuun baasaa tureen. Nama rakkate kana bira dhaabbachaa tureen. Nama jechuun sirriitti godhan irraa hiikaa tureen. Sheekatti barbaadaa tureen. Ni beektan jeetii yaada. Arra jechuun xiqqaa guddaan ol ka'ee jechuun balloo hojii dhaabbatee, xiqqaa guddaan hojii dhaabbatee jechuun hanii tana hojii barbaaduun, na hojii arkuun, ummata shiftoota kana harka, ummata baalagee kana harka, ummata jechuun siirii kana harka, ummata sheexaana kana harka, ummata hattoota kana harka akkanaa baaftan, akkanaa baaftan. Tanaan isinitti iyyadhaan, tanaan isinitti iyyadhaan. Arra jechuun rakkadheetiin isinitti iyyatu jira. Arra na bira dhaabbadha. Warreen qarshii qabus, warreen humna qabus, warreen tooftaa qabus na bira dhaabbattanii jechuun na gargaaruu qabdanii. Fiidoo jechuun isinitti hin dheeressuu, daawwattoota kiyya, waan qabdanii na bira dhaabbattanii, warreen barbaaduun na hojii barbaaduun na bira dhaabbatus galatooma. Warreen jechuun waa hundaan na bira dhaabbattanis galatooma. Arra na bira dhaabbachuu qabdan, na bira dhaabbachuu qabdan. Arra na bira dhaabbachuu qabdan. Meeqa hanii dhabee, jaartii dhabee, jaalatamtuu tiyya qaalii tiyya dhabee akkamiin mee akkamittiin rafee bulan, akkamittiin taa'ame, akkamittiin mana deebi'ame, akkamitti deebisu hin qabu. Kanaan ijoollee tiyyaas nama bira kaayatiin mana isaa irraa deemee jira. Hangaan ishee harkuu manatti hin galu. Mee takkanaati na bira dhaabbadhaa hani isiniin jaati. Yaa daawwattoota kiyya. Ah. Kanneen hundi akkana barbaadaa jirra. Akkana barbaadaa jirra akkanatti. Akkana barbaadaa jirra. Ulaa sanirraa gabboo jiranii jedhaniiti ulaa san. Nama meeqaa seenan hin jedhanii, yaa boo namni asumaa achi nu qajeelcha, asumaa achi nu qajeelcha, asumaa achi nu qajeelcha. Mee akkam goona gaa duuba?